Akkam jirtanii wayyaadha. Nageenyi keessan akka isiniin jedha. Yaaduma gabaabaa tokko kan sammuu nama baay'ee keessa jiru isiniin dubbadha jedheeti. Karaa jiraan of oolchaa. Tokkoffaa irratti I'm pretty sure hundi keenya waa'ee hidhamtoota Oromiyaa irraa quba qabna. Fayyaa jalaallee argaa jirra. Walgahii torbee dabree fi torbee kana keessa warra mootummaa Ameerikaa wajjin mana oofisa tokko wajjin haasofne kaleellee qabatee jechuudha. Kanii lamaan sun dubbadha jedheetiin because namni baay'inni keenya wareertanii waan godhu wallaaltanii maaliif hiriiraan baanettanii warra marataa jiru akkuma kiyyaa marataa jirtu waan beekuuf sanuma isinitti immoo barbaadeetiin lamarraa haasa'een jedha. Tokkoffaa kan hiriira irratti dubbadhee jira. Community Global Oromo Community illee irra mari'ataa jira. Torbee dabdalee irra mari'atee ture. Hiriirri qophaa'ee ture ji'a kanaa fi haa ta'u malee amma ijoollee beelaan du'aa jirtu kanaaf jecha dursanii godhuu fi haala permitiitii fi haala adda addaa irratti odeessaa jirru. Hopefully boruu irratti abdeetiin argattanii hiriira guddaa tokko akka yaadattamaan as soon as possible akka haalli hayyameenii torbee kana keessa akka ta'uu fi san deebi'eetiin boru isinitti himaa. Warri community global kunillee waan mari'ataa jiruu fi san achumatti dhiisee jedhama. Xiqqoo qalbiin akka isin tasgabbooftuuf isinitti barbaade walgahii torbee dabree warra majority leaderii foreign affairs itti gaafatamaa fi torbee kana immoo ranking member jechuu itti aanaa jechuu warra Republican irraa walgahii turre. Walgahii irratti resolution dhufaa jirurraa haala biyya keessa maal akka deemaa jiru including statementii secretary kalee baasee ka jedhisan jechuudha. Namni keenya ka beekuu qabdanii resolution dhufuu irratti illee investigation irratti illee akka naannoo Tigraay qofa osoo hin ta'in akka naannoo bal'isanii akka godhan dhiibbaan jiraachuu waan warri nuun jedhe isinitti himaa jira. Waan walgahii irra taa'ee osoo hin ta'in burummaan mana mootummaa waan keessatti himaa jiru waan state departmentiin haasa'aa jiranii. Kun immoo kan namni keenya xiqqoo beekuu qabee amma kan rakkisee jedhe warroonni dhimma kana ilaalu haarofti hagammaa bakka hin qabanne including warra White House jechuu haarofti bakka hin qabanne warri moofaan ammoo warra mootummaa kaleerra ture sun ammoo deemee jira bakka sanii. So kanatu xiqqoo yeroo gaappii fudhatee jedhe namni hin qabanne eenyuun dubbistaa eenyu argitaa kan jedhu sanumaaf beeksisni dubbachuu fi marattiyyuu walgeessa irratti kakalee fi torbee lamaan kana dabre walgahii gara torbaa ta'inee jirra. Kanatti mana isinitti himaa jira. Tokko investigation akka expand ta'eetiin kan jedhu lammata ammoo wanni Itoophiyaa akka dubbatamaa jiru amma miidiyaa irratti olaaltanii jedhanii UN illee akka dubbataa jiru even secretary of state kakalee baasee agartanii jirtanii waa'ee filannoolee duubaan akkas jedhu malee keessaa wanti godhaa jiran waan biraa ta'e at least akka nutti manitti wanni dhiibaa jiran filannoon kijibaa kun rakkoo Itoophiyaa furuu akka hin dandeenye arganii jiran. Rakkoon Oromollee clear ta'ee jira. Duri rakkoon Oromoo hin beekamu. Rakkoon Oromoo baay'inni Oromoo waa hedduu hin beekamne ture. Amma yeroo jalqabaatee fi impaayirtiin sun rakkoon isii rakkoo gara Tigree uummata Tigree mootummaa TPLF fi Abiyyi wallole qofa otoo hin ta'in overall biyyattii guutuu including Oromollee akka rakkoo guddaa ta'e dhiibbaa akka godhaa jiran irratti akka haasaa jiran akka secretary of state illee itti himaa jiran. Garuu namoonni baay'een kan dhimma kana ilaalu hanga ammaa bakka buuneen jedhan sigalee namni wajjin teenyu garuu dookimentii irratti dalagamaa jira. Resoluutiina nullee gabaabatti isinitti nina jenna already recommendation kenneefii jira. Isinillee senatortoota teessan ka house illee ka'uunaallee waan dhufuuf make sure resoluutiinni kun yaadattanii gaaf duraallee ka gara house baheetiin hangamoonna eega baheen booda iyyinee jenne san wanni akkasii sun hin deemu lama godhuu hin dandeenyu isinii galee. So recommendation kenna hopefully gaaf torbee dabre keessa I think torbee kan fakkaate yeroo geesse illee dubbatee ture website keenya irra ollaa irratti lakkoofsa warra foreign affairs irra jiru isinii kennee jenna. Akkasumas immoo emailii waa'ee warra hidhamoota du'aa jiran kanarra emailii gabaabaa qopheessinee jenna. Mandee ofiisni mandee banamaa mandee irraa wanni isin gootanii akkuma Twitter san haala akka danda'amuuni meesejii qopheessinee kideellee akka dubbiin kun dhagamee jiru. Already state department including hiriirri amma community Minnesota harbaa godhe suni
ilhaanu malillee State Departmentiitti dhiibbaa gooftee gaafattee jirti. Because nuti warra ilhaanuu wajjin dubbannee warra senatartoota wajjin dubbannee senatartoonni immoo waa'ee dhimmi jawaar. Waa'ee hidhamtoota baay'een dubbannee garuu dhimmi jawaar exclusively keessaa akka beejaniitiin sababaa godhanii nutti himanii jiran jechuudha. So quba qaba imbaasiin Itoophiyaa illee quba qaba jechuu fi akka waa'ee amma beelaan uummanni akkana ta'aa jiru. Amnesty International illee na erganii turanii at least quba qabu namni baay'ee barreessuu haa didanii ala bahanii haa dubbatu jiran malee so quba qabu jechuu kiyya kana qabattee manatti haa galluu osoo hin ta'ini wanna kana jala buunee deemaa jirra anillee jala bu'ee deemaa jira komitiin jala bu'ee deemaa jira akkuma qalbiin beektanii fi yeroo gabaabaa keessatti hiriira kunillee boruuf iftaan keessatti abdeetiin argattu jedhee abdiin qaba. Garuu kan xalayaa bahaa jiru resolution bahaa jiru kanneen draftiin abdeetii gara keessanii kennaa nullee kennaa jirra. Komitiin hopefully komitii keessan hariiroo qabdan jenna isinii galee wanta tokko eega darbee booda bahuu hin dandeenyu jalqaba irratti wanni waraqaan bahu kun inclusive akka ta'e bahu gahee keessan irra dalagaa jedha. Gahee inclusive eega bahee ammoo nu qofaa miti akka kaleessan empire san keessatti ka boyaa jiru ka du'aa jiru nu qofaa miti biyyattii guutuu waan ta'eef falliin dhufaa dhiibbaan guddaan hin jira ka abiyyiin illee jedhan keessaan kan dubbanne yeroo lolli baname warra Yurooppii tokko malee dhiibaa ture waa'ee Tigraay irratti ta'aa jiru jechuudha. Mootummaan dabru kuni waan daarettili warra nutti himanii mootummaan dabre hanga ji'a dhumaa irratti harka maratee dhimma kana ilaaluun barbaanne garuu ji'a dhumaa irratti arganii jiranii akka abiyyi ceesisuu hin dandeenye haa ta'u malee akka abiyyiin namni bakka bu'ullee kan jiru rakkoo jira. Yoo dhugaa dubbannee jennee gaanfa Afrikaa guutumaan guututti Somaaliyaa yoo fudhattanii Sudaanii yoo fudhattanii Museveenii illee amma filannoo akka taate agartanii jirtanii naannoon sun guutuyyuu rakkoo warra waan jirtuuf akkamitti maal goonaa kan jedhu rakkoodha. Biyya san qara naannoo gaanfa Afrikaa san kan tasgabbeessu Itoophiyaa ture. Amma Itoophiyaan ofiitiifuu raafama keessa jirti. Alternatiiviin maalidha? Alternatiiviin Keenya humna akkasii hin qabdi, fedhii akkasii, dandeettii akkasii ni qabdi kan jedhu. So it's a very complex akka amma ilaalaallee tokko buusanii tokko namaa kaa'anii jechuu miti. Karaa biraatiin ammoo kan maratti ka dubbachuu barbaadu. Nuti mootummaan tokko advocacy yookiin dippiloomaasii jechuun basically wanta biyya irratti ta'uu rakkoo uummata keenya dhageessisuu uummata keenyaas bakka bu'uudha. Akka namni keenya maqaan isaa hin banne jechuudha. Malee mootummaan kun fuudhee nu kaa'aa miti. Kanaafuu kanumaan carraa kana fayyadamee nama baay'eetu waan laalaa jirtaniif warra biyya keessaallee hiriirri itti fufuu qaba. Hiriirri akka durii sana osoo ta'e hiriira kana qabsoon tun tanarra dhumuu waan qabdu jennee hundinuu itti amanna. Warri keenya warri biyya jiru mootummaan kun ka godhaa jiru Finfinnee fi naannoo isii qofa tasgabbeessee kaawwan ganda gandatti fixaa jira. Ijoollee Harargee baasarraa dirqamaan akkatti fixaa jiru agartanii waa'ee Wallaggaa waa'ee isinitti himu tokko iyyuu hin qabu. Kanneen maddiidhaan du'iitii nama keenyaa akka hin dhagahamne godheetiin jidduu keessatti galee namoota xiqqoo walii galee cuqqaaleetii irra taa'ee jira akka ijoolleen teenya dubbanne jechuudha. Ijoolleen teenya kana beektee dhiibbaa guddatu irra jira. Fincila kaasuun diddaa gabrummaa kanarratti fixuun dirqama kenna. Kanaafiyyuu especially beektonni teenya yoo akkanatti nu afootti du'aa jirtu I think naannoo Oromiyaa guutuu keessatti iyyuu naannoo Oromiyaa ganda maratti babbala maratti akkatti hiriira baatanii iyyattanii anillee gara kiyyaasinumaan dabarseen jedha. I'm pretty sure namni biraallee haasaa jirtanii torbaan kana keessatti diisiin goona. Sanii alatti immoo waan adda addaa akka keessaan godhaa jirutti jira. So dhiibbaan guddaan numa jira. Garuu mootummaa Ameerikaatti illee himnee jirra. Akka haga nama tokkoo dandeenyee jirra empaayeraa tana keessatti jennee jirra. Haga nama tokkoo riifoormii waan gahee keenya nuuf ta'u jedhanne nu dhagahuu hin dandeenye. Kanaafiyyuu yoo hin taane marti nu ofii qooddatee haa ba'u malee haala kana itti fufuu hin dandeenyu. Yeroo baay'ee haala waan adda addaa dubbachuu hin danda'u because karaa biraatitti waan na fudhatan jedhee waan sodaadhuuf gara keessaatiin ammoo akkuma garaan keessa yaadu anillee garaa yaadaa jechuudha. Qabsoo kanatti dulloomne arriin itti nutti baate kanaafiyyuu qabsoon tun irratti dhumuu qabdi. Qabsoo kanaaf warri biyyaallee of qopheessuu qabna. Warri biyyaalaallee ammoo koomunitii keessanitti deebi'a. Koomunitii keessa wajjin mari'a'a. Halaala qofa ta'anii osoo hin ta'in koomunitii keessa wajjin mari'a'a. Hiriira ni baana. Asiin torbee dabre keessa immoo torbee kana keessa kan yerootti illee haasaa isin tuqee ture xiqqoo waraqaa barreessuun tokkollee hin jira isiniin jedhee jira. Hopefully waraqaan sun illee torbee kana keessatti at least gara stage tokkorra hin jiraata. Just make sure bakka jirtanitti akka dubartiititti akka masaajidaatitti akka charchiititti akka koomitiitti
qindaa'aa qophaa'aa warri DC dhuftan DC koota warri DC dhufuu dadhabdan ammoo bakkuma jirtanitti xalayaa akka koongiresiif galchitan barbaanne jenna. Xalayaa kana because waa hedduutu bahaa jira ji'a kana karaa marraa jalqabeetiin warroonni bakkoonni babbanaa kunniin amma fudhatamuuf deemanii Itoophiyaan fakkeenya irratti walgahii kalee irratti maal naan jedhanii xiyyeeffannaa walgahii tokko NSC qo'isni oobane asnootii fudhadheen ture warra uffata tokko NSC walgahiin jalqabaa NSC godhu waa'ee Itoophiyaa irratti. Waa'ee Itoophiyaa irratti ammoo ka Itoophiyaa Tigree qofa osoo hin ta'in waliigala bal'ina irratti haasa'uuf deemanii jechuudha. Waa'ee investigation illee akkuma agartanii inni maali yeroo baay'ee waa'ee Tigree kan haasaa sanillee akka explain godhan dureetti maa turre siriisii himnee jirra. Dadhabnee jirra gaafachuu boo'uu dadhabnee jirra namni kenna. Wanna isaa rakkoo isaa yoo harkatti deeffatee jedhee booda nuti ilaalina kan jedhu irratti dubbataa jirra. Kun ammoo akkuma isin jedhu resoluushinii harki guddaan diraaftiin dhumee jira. Garuu ishee argachuu hin danda'anii recommendation ergaa jedhanii jiranii. So isinillee koongiresii keessan akka recommend gootanii. Kun ammoo asiin dura yeroo baay'ee kan isinitti dubbataa ture. Bardheen gaddaa yeroo filannoo sanii ofiisa warraatiin hariiroo banadhaa fira ta'aa waliin haasaa kaampeenii godhaa isiniin jennee jirra. Kana godhaaf isiniin jenna. Kuni gara tokko akkasumatti taa'ee ilaalaa kan. Kuni warra biyya alaa taanee wanti nuti godhuu dandeenyu kana. Kanaaf ciccitinee jenna. Gara kaaniin ammoo biyyoota biraallee wajjin haasaa adda addaa yaalaa jirrutu jira. Galmee hin geenne anyway hopefully xiqqoonni turaa suni. Kara maraaniyyuu namni keenya qophaa'uu qaba. Kara maraaniyyuu namni keenya qophaa'uu qaba. Kanarratti gabrummaan tuni yookiin nuti xiyyaalittu yookiin ammoo keessaa hafnee akka jennutti amannee jedha. Anillee wannuma garaan isin gubatee waan argaa jiru anallee waan nagaraa gubatee anillee karaa deemee jira. Sanuma isiniin himaa waan deemaa jiru qophaayaa dhageeffadhaa. Miidiyaa jala deemaa innaa peejii kiyya immoo jala deemaa isin jedha. Hopefully ji'a kana dhumarraa jalqabee haala adda addaa naa mijaaya. More engagement godha. Kara isin dhaqqabuun hin qabu. So this is probably gonna be my main source of information isiniifi. Jala deemaatiin follow page officially invitation waan adda addaa ammoo xalayaa akka koongiresii ergitanii waan adda addaa kara peejii ollaatiin argattanii jettan make sure ollaa irratti saayin godha. Make sure ollaa irratti saayin gootanii deemuu qofa osoo hin ta'in email isin bira gahuu isaa amma jimaata har'a jimaata email ni argattu every jimaata erginee jenna. Template achi keessa erginee jenna. Template kana fudhannee template bifa tokkoon ta'uu qaba. Siigalee yaadni keenya gaafiin keenya tokkuma ta'uu qaba. Karasiin godha jedha. Gaafillee yaadallee yoo qabaatan naaf barreessaa warra biyya keessa jiruuni isin quba qabna isin laalaa jirra isin hordofnaa jirra isiniin jedha galatooma.